إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين رب سبحانه وتعالى قال لنا جو رب العزة والجلال، ربي سبحانه وتعالى نوغر دبا مران ورقم سيسي garuu nuti ibaadaa isaa dinnee ama tokkuma meeqa guutuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala obsee gabroota isaa kana ka gabrichi isaa kun waan fedhu dalagu, ka inni kun waan akka fedhe ta'u, Rabbi subhaanahu wa ta'ala dila kana nuufillee obsee nullee jiraachisu jiru. Ka ilaa amma namni kun kakaanis badii keessa jiruu badii dhiisuu dhabuun Rabbi subhaanahu wa ta'ala harka yootti ol fuune, harka ol fudhanne, yaa Rabbi balaa tana nurraa kaasi yoo jenne nurraa kaasu. Namni ka Rabbii subhaanahu wa ta'ala obsu hin jiru. Namni ka Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'ala gabroota isaa jaalatulleen hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haadha abbaa keenyarraa Allahu subhaanahu wa ta'ala arhamu biibaadii je Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Wanni gariin hedduu garaa nama nyaatti. Haalli nuti keessa jirru haala hedduu garaa nama nyaatu, haala hedduu gartee nama naasisu. Ikhwaanii, gizee takka takka gizee yaannu yeroo Rabbiin waan kana daranii wayinuu fidaadha. Ka ilmi namaa kun guyyaarraa qalbiin isaa gogogaa deemtu, guyyaarraa qalbiin hin jiine ilma namaa kana qalbiin nu jiidhutti hin jirru, qalbiin teenya jiidhuudhaaf hin dhiyaattu. Onneen teenya tun daran fagaachuu jirti, daran keeyrii irraa deemuu jirti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dinniinaaf waan kana fideellee daran nuti bikkuma san jiraachuun nama naasisa. Namayyuu gabbee gartee waan amma dhufe kanarratti gartee namayyuu siistama adda addaa fayyadamuu hedduu garaa nama nyaata. Wallaalaan keenya barutti hin jiru. Beekaan keenya barsiisutti hin jiru. Maal keessa akka jirru naa galuu dide duuba. فإنه لا شك أن أغلى ما يمتلكه العبد المؤمن هو القلب. Irra jabduun nuti qabnu qalbii, onnee teenya tana. Irra jabduun nuti qabnu onnee teenya tana, qalbii teenya tana. Qalbii. أن أغلى ما يمتلك العبد, irra qaaliin gabrichi inni harkaa qabu, nuti harkaa qabnu, أي عبد المؤمن خاصة, هو القلب, qalbii, onnee teenya tana. فإن أكثر الناس قد انشغلوا بأعمال الجوارح. Irra guddaan keenya onnee teenya dhiifnee dalagaa gartee qaamaatiin heewasamu jira. Kaan dalagaa nyaachi gartee dalagatee nyaatee fuula if diimeessuu, fuula if tottolchuu, qaama isaa gabbisuu, humna baasuu, vaayitaamina adda addaa nyaachuu. فإن أكثر الناس, irra guddaan keenya, قد انشغلوا, hedduun heewasaman, busy ta'an, بأعمال الجوارح, dalagaa gartee qaamaa, وأهملوا أعمال القلوب, immoo dalagaa qalbii tana namuuf irraatti dhiise. Qalbiin teenya tun akkami jirti? Arra imaanni kiyya kun ide'eme moo gartee kufee jira? Namni irraa dantaan qabu. Aboo, arra qalbii na goggooyde, akumaan salaata hifadhee mee kheyriin caqasa, mee quraanaan qara, mee haa muhaadaraa caqasu, mee kheyrii haa dhaqu, mee bikka masgiida haa dhaqu jeen, namni kun mana rabbiitti fiiga jeen, namni kun quraana banatee quraana qara. ولكن kun cufti hin jiru يا إخواني. إلى الآن ammallee qalbiin teenya tun akkuma san, akkuma gartee duraan jirtu jiraachuun nama naasisa duuba. إذن أعمال القلوب, dalagaan qalbiidha, الحب والخوف, jaalala, والخوف, sodaa rabbii, jaalala rabbii hin jirtu, والرجاء, rabbiin سبحانه وتعالى kajeeluun hin jirtu, والثقة, rabbitti amanuun dhabamte. Warri dalagaa gartee qalbiidhaa dhiifnee, يا إخواني, mee laala, gallan laalimee naa wajji qacoollotti. Wanni gariin hedduu nama naasifti, haalli gariin hedduu garaa nama nyaata. Hedduu ilmi namaa, dargaggeessi keenya, shamarran keenya goggooynee goggooynee akka malee ta'uun, goggooynee karaarraa meeynee bikkuma kalee jirru san jiraachuun tun hedduu garaa nama nyaatti. أين الحب في الله? Mee rabbii jecha wal jaalachuun, rabbii jecha wal jibbuun hin jirtu. والخوف من الله, rabbi sodaachuun hin jirtu. والرجاء, rabbi kajeeluun dhabamte. Namni rabbii isaa kajeelu hin jiru, rahmata rabbii namni kajeelu hin jiru, dantaarraan qabu ilmi namaa kun. والثقة, أين الثقة? Rabbitti amanuunoo, rabbii kiyyaan naa godha, akkanaan ta'a. واليقين, dhugaan gartee rabbitti gartee. Yaqiina qabaachuun dhabame. Wattawakkulu, Rabbi irratti hirkachuun hin jirtu. Wattasliimu walkhuduu, Rabbiif if kennuun, Rabbiif gajjachuun kun cufti ni dhabamte. Yaa ikhwaanii, isinin nurra beekaa, mee ilaalaa dubbii tana. Idan aamaalul jawaarih, dalagaan qalbii teenyaa, dalagaa qalbii teenyaa irratti haa xiyyeeffannu. Qalbii jechuun taphaa miti. Qalbii jechuun, onnee jechuun taphaa miti, yaa ikhwaanii. القلب محل الفقه ومحل التوحيد ومحل التدبر. قلبين أبو هريرة رضي الله عنه، حديث رواية مسلم رتي، waan je: إن الله لا ينظر إلى صوركم، رب سبحانه وتعالى hin laalu bareedina keessan hin laalu. صوركم، bareedina keessan hin laalu, dhaabbata keessan hin laalu, diimina keessan, addeenya keessan hin laalu, gurraachominaa fi kana kana hin laalu Rabbiin. Magaalaa kun akkanaa وأموالكم, horii qabaachuu keessan hin laalu Rabbiin سبحانه وتعالى. ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Qalbii teeysan laala Rabbiin سبحانه وتعالى. Qalbii teenya laala, onnee teenya laala. Yaa ikhwaanii, ikhwaanii, khasaaraa nuti keessa jirru, yaa obboleeyyan keenya, khasaaraa nuti keessa jirru, goggogina qalbiin teenya tun akkana taate, ka wanni takka nu jiisuu dhabde, ka ilal'aan namni kun wal komatu, ka wal arrabsu, ka fedhe wal godhu. متى نتوب? Yooma toobachuu deemna? Soomanni dhufee bar, soomanni dhufee, baatiin rahmataa dhufte. Baatiin soomanaa tun akkana yoo nu seente akkam? Haala naafi ati keessa jirru kanarratti yoo nu seente, فكيف يكون حالنا بالله عليك? Mee akkam ta'u teenya? Mee akka taatu laal. Baatii soomanaallee nama arrabsuu teessa. Baatii soomanaallee akkuma gartee duraan waan namaa nyaattu nyaatta. Arrumatti irraa maayyi, borurraa eegalee yoo Rabbi jee waa'ee soomanaatiin eegala. Ikhwaanii, duba waan jee: ولكن ينظر إلى قلوبكم, qalbii teeysan laala, وأعمالكم, dalagaa teeysan, dalagaa teenya laala, onnee teenya laala. Amma namni garii maal sin jedhu? Dubbiin keeysaa, dubbiin keeysaa. لا يا إخواني, dubbiin keeysallee gubballee. Nama keeysi tolee gubbaan tola. Dubbiin keeysa jennee gubbaa keenyaan haraam dalagaa, nama arrabsaa, dubbiin keeysaa, ani onneen tiyya keeysi qulqulluu, waan Rasuulli hin feene, waan صلوات ربي وسلامه عليه, waan Rabbiin hin feene dalagaa gubbaa keenyaan keeysa dubbiin yoo jenne, خطأ عظيمة, dalagaa dogongora guddaa. Kunoo hadiisa kanaan nu dida: ولكن ينظر إلى قلوبكم, وفي رواية أعمالكم, dalagaa teeysan. Ikhwaanii, ikhwaanii, ta'a ammoo ta'a. Haalli nuti itti jirru kun haala hamaa, haala ilmaan keenyallee nu jalabbatu, haala gartee khaxararra jira, dubbii hamtuurra jira. Waan jee Ibnu Qayyim Aljawziin: الأعمال تتفاضل jee, dalagaan tun wal dhabti. عند الله, Rabbiin biratti, تفاضل القلوب. Kaan ka onneen isaa ajaa'ibatti iimaana qabdu, ka gizee wanni kun haraami jaaniin achuma dhaabbatu. وقال الشيخ الإسلام ابن تيمية waan je: والقلب هو الأصل je, كما قال أبو هريرة, ka Abu Hurayraan je onneen teenyatun asli. القلب ملك الأعضاء, qalbiin, onneen teenya mootii qaamaati, mootii qaama keenyaati. Yoo mootiin tole, ummanni ni tola. Yoo mootichi tole, hawaasni ni tola. Yoo hawaasni hamaa ta'e, mootiillee nama. القلب ملك الأعضاء, akkana jee Sheekul Islaam Teemiyaa, dhageeffadhu. القلب, qalbiin tun, ملك الأعضاء, mootii gartee qaamaati. Qalbiin, onneen, mootarri qaamaa ilma namaa onneen, qalbii teenya tana jechuudha. والأعضاء Junuuduhu jee. Humniti qaamaa kun waraana qalbiiti. Isaatu ajaja. Isaatu ajaja. Fa'idaa xaaba almaliku, yoo mootichi tole, xaaba junuuduhu, waraanni isaallee ni tola. Yoo mootichi gaarii ta'e, waraanni illee gaarii ta'a. Wa'idaa khabutha almaliku, mootichi yoo hamaa ta'e, khabutha junuuduhu, waraanni isaallee hamaa ta'a. Ikhwaan, ilaali dubbii. Dubbii ilaali. Mootichi yoo gaarii ta'e, waraanni isaa gaarii ta'a. Mootichi yoo hamaa ta'e, waraanni isaa hamaa ta'a. Mootii gara biraa nama oofaa, mootii gara gaarii nama oofa. Idan onneen teenya, qalbiin teenya mootara gartee qaamaati. Ikhwaanii, silaahuhu wa fasaaduhu, toliinsi gartee qalbii qaama keenyaa, qalbii teenyaa, hammeenyi qalbii teenyaa nutu akka malee godhu jira. Namni irra guddaan kaan nyaata ijoollee barbaadaa, kaan deemee gartee aanan ilmaan kiyyaa ja'a, dalagaadhaa jiraachuu hin dandeenyu ja'a. Na'am, dhugaa, deem dalagadhuu kootu. Walaakin onnee teetana, qalbii teetana bar diddee bar, isii tana eeguu diddee bar. Ilmaan kee kana diin barsiisuun, quraana barsiisuun, kheyrii akka isaan caqasan godhutti hin jirtu. Jaartii teetiis, atillee mataan kee if halaakuu jirta, if balleeysuu jirta, gaaga'amarra if geessu jirta. Ilmaan kee nyaatatti yaadda, huccuutti yaadda, jaartii teetis nyaataa fi huccuutti yaadda, lubbuu teetitti illee nyaatumaa fi huccuutti yaadda. Walaakin lubbuu teetana, onnee tee, qalbii teetana teeysee quraana qaraatee hin tasgabbeeysitu. Maraachitee maraattee ilmaan kee si hojji maraatan, jaartiin si hojji maraatti. Jaartiin tee hin qaraatu, ilmaan kee hin qara'u, ati hin qaraatu. Maaliif annaan siifi onneen teeysanii fi gartee kara kara jirtan. Onneen, qalbiin tee waan hamtuu si ajajji. Waan isiin feetu godhutti hin jirtuuf, nyaata argachutti hin jirtu. Onneen tee nyaata argachutti hin jirtu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Alaa bidhikri illaahi taxma'innu alquluub" jee. Aboo, qalbiin tun zikrii Rabbiitiin xumaaninaa, ziqii qalbii, ziqii harkatti. Aboo, quraana qaraasisi. Aboo, salaataan tasgabbooyti. Aboo, kheyrii geeysii, kheyrii gartee caqasiisi. Aboo, doktorri qalbiidhaa quraana, doktorri qalbiidhaa hadiisa. Doktora biraa barbaaddaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaama alayhi gaafa hiraaree cinqamee akka malee ta'e, "Ariina yaa Bilaali bisalaa" je. Yaa Bilaal, aboo nuun salaati, yaa Bilaal, dhumne, yaadaanis dhumne, cinqanne, rahaan keenya salaata, salaata nuun fiigi yaa Bilaal. Eenyu kana jaa? Eenyu kana jaa? Warra stress maraache. Eenyu kana jaa? Hiraaree cinqame, dhukuma kana yaa Rabbi nurraa oofi. Gizuma gartee rakkate Rabbi yaadachuu, gizuma rakkanne Rabbi yaadachuu. Gizee wanni kun deeme, khalaas, magaalaan adda bitatte, dhagaa adda cabe. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi? "Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa." "Hubbiba ilayya min duniyaakum", nin jaaladha duniyaa teeysanirraa waa lama: axiib wannisaa, axiib wannisaa. Shittoo fi dubartiin jaaladhaa jee duniyaa teeysanirraa. "Waju'ilat lii qurrata caynii fi salaat". Dhagayga joollatti, ani as bikkinii nan deemuuf. "Waju'ilat lii qurrata caynii fi salaat". Dasiin ijaa, rahaan, tasgabbiin salaata keessa. Ati maallaqa yoo argattee tasgabbooyta? Ati yoo deemtee makiinaa bareedduu bitattee tasgabbooyta? Ati yoo jaartii fuutee tasgabbooyta? Laa. Waju'ilat lii qurrata aynii fi salaat. Dasii, tasgabbii, gammachuu salaata keessatti hin argadha. Allahu akbar gizee je'ee rakaa mee ati sii hiraare, sii rakkate, sii cinqame, mee deemi rakaa lamarra buusi. Uduwadhu mee rakaa lamarra buusi. Sii stress mataa nyaate kutee sirraa shakkii takka malee. Idan duuba nuti qaama keenya gabbisu jirra, onnee teenya eegutti hin jirru, qalbii teenya eegutti hin jirru. Namuu qalbiitti dhiise. Qalbii yeruma gartee balaan takka dhufte namuu waywaannee gartee cinqamu hiraaru. Awwa Rabbiin maaluma nuuf fedhe, awwa Rabbi nurraa haa kaasu. Hal tagayyarnaa naanu naaf ati jijjiiramnee nurraa kaasi jechuu ni beekna. Jijjiiramnee badiitti jirru dhiifnee. Odoo dargaggeessi keenya asirra ba'ee nu arrabsuu, wal arrabsuu, shamarran keenya asirra ba'ee wal arrabsuu, rahmata barbaannaa Rabbirraa? Billaa aleek, rahmata barbaannaa? Asirra qaama saalaa wal garsiisaati rahmata barbaannaa? Wal arrabsaa. Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim. Maa wal sobna sa? Maa wal sobna? Wal sobuun maa barbaachise? Inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bianfusihim. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata tokko irraa hin jijjiiru waan isaan keessa jiran hanqa isaaniif jijjiiranii. If jijjiiruu jirraa naaf ati? If jijjiiruu jirraa naaf ati? Ummata gallakkifamaa ka ammallee waan cufarraa fagoo, ilal'aan qalbiin teenya goggoyduu, ilal'aan onneen teenya gartee kitaaba Rabbiirraa, diin Rabbiirraa fagoo. Ikhwaani, idan alqalbu malikul aadaa, onneen tun mootii qaamaati. Wal aadaa'u junuuduhu, humniti qaamaa kun akka jiru waraana isaati, waraana qalbiiti, waraana onneeti. Yoo waraanni, yoo gartee mootichi tole, waraanni ni tola. Yoo mootichi hammaate, waraanni ni hammaata. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Hadiisa Nuumaan ibnu Bashiir, hadiisa gartee muttafaqun alayhi, Bukaarii Muslim odeeysan. Alaa wa inna fil jasadi mudgha. Alaa dammaqaa, alaa dammaqaa yaa dhiiroo. Alaa wa inna fil jasadi mudgha, qaama namaa kana keessa foon shilchoo tokko jira, foon xiqqaa tokko jira, ka ati bilcheeffattee afaan kaayattu sanni beeytaami, ka gartee xibsii godhattee akkasii afaan kaayyattu, shilchoo. Alaa wa inna fil jasadi mudgha, mudghatu lahmin idaa salahat salaha jasadu kullu, yoo foon san tole qaamni cufti ni tola. Wa idaa fasada fasada jasadu kullu, yoo foon san badee qaamni cufti ni bada. Maali ree isin? Alaa wahiya alqalbu. Alaa dammaqaa, wahiya isiin san alqalbu, onneedha. Aboo qalbii teenya, aboo qalbiin teenya wasakha, aboo qalbiin teenya xaharan qabdu, aboo qalbii teenya haa xaharru, aboo qalbii teenya wasakha irraa haa fageessinu, billaa aleykum.